abbaa kan ilmaa kan afuura qulqulluu waaqa tokkoon waxa bajjii digdama guyyaa kanatti biyya qisaariyaa naannoo keelqe jedhamutti manni kiiristiyaana qulqulleetti dubaroo maaramii muka bishaanii fi dhoqqee malee dhagoota sadii irraa harka gooftaatiin ijaaramte araarsummaa fi. eebbi ishee uummata kiristaanaa warreen dhiiraa fi dubartoota tajaajiltoota ishee kan taane hunda keenyarra bara baraan haa ameen salaam ibil la'inta beetii kiinsaa beselaas a'ibaan inza yahas maariyaam yahasa. salaam ibile la'inta beetii kiinsaa basallaas ayibaan inzayyaa haasxaa maariyaam sibhaat latsiyoon baanaaqsaa Iyyatti haaqame baahiras dhaggaakii iyyi wasaakee bahe hootsaa wala'immanii ba'isaatti iyyi balaa ixaawaa. Guyyaa dhuma kanatti konyaa galiilaa iddoo alamuuti jedhamtu Ilma safaaxii kan ta'e raajichi guddaa eelisaanii ni boqote waamamni raajicha kanaasi akkana ture eeliyaasii osoo karaa. Deemuu ilmi saafaatii kun sangoota cimdii kudha lamaan qochisiisaa isaa jiru arge inni isaan namoota qotan sana to'achaa ture eliyaasis deemee uffata isaa irraatii darbate eelsaanis sangoota isaa dhiisee eliyaas duukaa bu'e yaa eliyaas abbaa koo jaalladha si duukaas nan bu'a jedheen eliyaasis mucaa koo si taasisa dheeraatii deebi'ii ittiin jedhe innis eliyaasii duukaa bu'uun irra deebi'ee sangoota isaa cimdii kudha lamaan qaluun gollaa guddaatti affeelee uummata waamee nyaachise sanaa booda eliyaasii duukaa bu'uun mucaa isaa ta'e waggoota hedduus isa tajaajiluudhaa jiraate. eliyaasis gara samiitti ol ba'uudhaa yeroo ka'uu eelsaani akkana jedheenii otooonii sibiraa hin deebiin waantaanii akkanni siif raawwadhu barbaaddu hunda na gaafadhu jedheeni jedheenii eelsaani kennaan kee dachaa ta'ee narra akka buluun sin gaafadhaa jedheeni eliyaasis waan ajaa'ibaa na gaafatte garuu yeroon sirraa gargar bahee. gara samiitti ol ba'u yoona agartee sirraa haabuluu. yoon gara samiitti ol bahuu yoona arguu baatte garuu siif hin ta'uu jedheenii lamaan isaaniitu osoo waliin haasa'aa deemanuu duumessi abiddaa dhufee gidduu isaanii dhaabbachuuni walirraa isaan fageesse eliyaasis afuuraa fi qilleensaa guddaadhaan gara samiitti ol ba'e. eelsaanis argee humnaa fi jabina israa'elotaa kan taate yaa abbaa koo jechuudhaan iyyye sanaa boodaas lammaffaa hin argineen uffata isaas iddoo lamatti addaan qoose. eeliyaasii eelsaadhaan marata isaa lafatti buusee mataa eelsaa irrattis ni bu'e eelsaanis deebi'ee galaana yordaanos cina dhaabbate marata eeliyaasii. kan mataa isaa irratti bu'e sanas fuudhuun bishaanicha rukute bishaanichis hin hir'anne uumaa eliyaas eessa jirtaa kun akkamitti ta'aa jedhe sanaa booda deebi'e bishaanicha rukute bishaanichis gama gamanaatti hiramuun dhaabbate eelsaanisi ni ce kanaanis eelsaanii kennaa afuura qulqulluu dachaa lama akka fudhate beekame. Eliyaas bishaan galaanichaa si'a tokko yoo qoodu eelsaan garuu si'a lama gargar qode. Eliyaas du'aa tokko yoo kaasu eelsaan garuu du'a lama kaase. Sanaa booda deemee gara iyyaarikootti gale. Uummanni biyya sanaas yaa gooftaa kun akkuma agartu jireenyi biyya kanaa gaariidha. Bishaan isaa garuu hamaadha. dubartoonni yoo dhugan ni maseenuu jedhaniin eelsaanisi huubbo haaraatti ashaboo itti dabalaati naaffidaa jedheeni isaanis ni fidaniifi eelsaanisi gara bishaanichaa deemuudhaan ashaboo bishaanichatti dabalee akkana jedheeni waaqayyo akkana jedha isa dhuguurraa kan ka'ee kan du'u hinjiru kan maseenusi akka hin Bishaan kana mi'eesseera guyyaa sanaa eegalee akkuma eelsaan dubbate bishaan sun ni mi'aaye biyya sanaayiisii gara beetaleemii dhufe yeroo kana ijoollee xixiqqoo magaalaadhaa bahaa jiranitti dhufe isaanis ati yaa namicha mataa moluu asii bahii jechuudhaan itti gaa'isan of duuba galagalee yoo isaan argu maqaa waaqayyo waamuudhaan isaan abaare yeroo kana bineensonni lama bosonaa bahuudhaan isaan keessaa namoota afurtamii lama ajjeesan ilmaan raajotaa keessaa intalli tokko jirti turte gara eelsaattis iyyitee garbichikee abbaan warraa kiyya boqoteera. Abbaan warraa kiyya nama waaqayyo sodaatu akka ta'e ni beektaa abbaan qabeenyaa liqinurraa qabus ilmaan kiyya lamaan bitachuuf dhufeera jetteen eessaanisi akkani maalsiif raawwadhu barbaadda mana kee maaltu jiraa jedheenis isheenis hubboo zayita qabuun ala waan tokko hin qabu jetteen deemiitii. ollaa keetii hubboo duwwaa ergifadhu garuu hin xiqqeessinii jedheeni gara mana keetti seenii ilmaan kee waliin balbala kee cufadhuutii zayita xiqqoo sana hubboowwanii duwaatti xiqqeessii qicii sanaa boodas yeroo inni guutu fuudhiitii ol kaawwadhu jedheeni isheenis gara mana isheetti seentee balbala ishee cufatte ijoolleen ishee dhiyeessaa fi isheen immoo waraabdee gara galchaa turte sanaa booda ijoollee isheetiin hubboo biraanaaf dhi'eessaa jetteen isaanis dhumeeraa jedhaniin zayitichis battaluma sanatti ni dhaabbate sanaa booda deemte raajicha waaqayyootti himte eelsaanis deemii zayita sana gurguriiti liqisirra jiru baasi kan hafeen immoo lubbuu kee lubbuu ilmaan keetii baraarii jedheeni. sanaa booda eelsaan guyyaa tokko gara biyya suumaan deeme biyya sana keessaa dubartii guddoo tokkotu ture inni garas deemutti oolee waan bulee fi nyaata akka nyaatuufi isa qabde dubartittiin sunis abbaa manaa isheetiin kunoo kunookunu raajicha waaqayyooti yeroo hundaa nu bira darbee deemaa mana xiqqoo ishee haa jaarruu fi. Keessa ishees teessoo siree kan ibsaan irratti ifu si'a qopheessinuufi jetteeni sanaa booda guyyaa tokko gara mana sanaa seenee bule duukaa bu'aa isaa gaazinisi waamee dubartii sumaanii sana waamii jedheeni innis ni waame isheenis dhuftee fuuldura eelsaa dhaabbatte. Egaa kabaja kana hundaa na kabajjeetta maal siif raawwadhu? mootii biraayis ta'ee bulchaa biraa dhimmasii fi xumuramuu qabu yoo jiraate jedhii gaafadhu jedheeni sanaa booda elsaanis duukaa bu'aa isaa giyaasiin maal raawwadhuufi jedheeni innis ilma hin qabdu abbaa warraa ishees dulloomaadha dubartii baay'ee nama gaddisiistuudhaa jedheeni lammaffaas waamii jedheenii waame. Isheenis dhuftee balbala isaa fuuldura dhaabbatte. Eelsaanis waggaa haaraa ilma ni jedheen isheenis ani tajaajiltuu kee hin rakkisiin jetteen sanaa boodas Dubartiin sun ulfooftee akkuma eelsaan itti ittiin waggaa isaa guyyaa guyyaadhumaa sanatti ilma dhiiraa dhiyeesse. Mucaan sunis guddatee abbaa isaa wajjin iddoo hojii dhaqee. Abbaa isaaniis. mataa kun dhukkubaa jedheen abbaan isaas dargaggeessa isa biraa waamee gara haadha geessii jedheeni dargaggeessu sunis daa'imicha fuudhee haadhatii geesse isheenis hanga galgalaatti harka isheerra raffiste sanaa boodas yeroo daa'imichi du'u siree raajicharraa raffistee itti cuftee biraa baate abbaa manaa isheetiinis gara raajicha waaqayyoon deemaa waan ta'eefi. harree tokkoo to fi dargaggeessa keessaa nam tokko naaf ergi jetteeni. Abbaan manaa ishees har'aa ayyaana seensa ji'aa yookaan sambata duraa miti waan maaliif deemtaa jedheen isheenis nagaa gaafachuun deemaa jetteen harrees si, ni fe'anii fi tajaajila ka'ii tajaajila isheetiinis Ka ka'ii waliin deemnaa yeroon siin jedhu na hin dhandhowiniti raajicha waaqayyoo bira gara qermelosaa deemnu jettee deeman ilsaan dubartittiin sun dhufuu ishee yeroo argu duukaa bu'aa isaa giyaasiin dubartiin kun ishee suumaanii sanaadha amma si deemitii simadhu nagaas gaafadhu abbaan warraa kee nagaa ilmi kee o jedhii nii jedheeni isheenis nagaadha jetteeni gara eessaattis deemtee miila isaa irratti kufte giyaazis dhorkuudhaaf yoo inni jedhu eelsaan dhiisi gaddi keessa ishee hubeeraatii waaqayyo garuu waanticha na dhokseera naaf hin ibsinee jedheeni na hin dhiphisiin sin hin jenne ani ofii si’. gooftaa korraa ilma yeroon itti kadhadee jiraayyuu jetteen eessaanis giyaasin waamee akkana jedheen dugda kee jabeeffadhu ulee kiyyaas qabadhu deemi karaa irrattis namaan nagaa hin jedhin ulee kiyya kanas mataa daa'imichaa irra kaa'ii haati daa'imichaas akkan si dhiisee deemu hin dandeenye kunoo waaqayyo jiraataadhaani nan kadhadhaa jetteen yeroo kana eelsaanis ka'ee waliin deeme giyaazis fuuldura isaanii deemee ture fiigees dursee ol seenuudhaan ulee sanaa mata daa'imicha irra kaa'e garuu dhaga'uu hin dandeenye innis deebi'ee eelsaa erga simateen booda daa'imni sun hin kaane jedheeni eelsaanis gara manaa seenee. daa'imicha du'ee siree irraa ciise arge isaan lamaanii alattuu dhiisee balbala erga cufateen booda gara waaqayyootti kadhate gara siree daa'imicha irrattis ol ba'e afaan afaanii mucicha irra ija isaa ija isaa fi harka isaa irra kaa'uuni daa'imicharra ciise sanaa booda qaamni daa'imichaa ho'ee gale. sanaa booda ka'ee mana keessa gara garanaa deemu eegale lammaffaas deebi'ee daa'imicha irra ciise si'a torbaa fi deddeebisee kana ni raawwate sanaa booda daa'imichi ija isaa ni banate eelsaanis giyaasiin dubartitti suumaanii sana waamii jedheenii isheenis miila isaa irratti kuftee sagaddee fi ilma ishees fudhattee baate. Namni sooriyaa ni'iimaan jedhamu gara isaatti yeroo dhufettis laga yoordaan cuubuudhaan madaa isaa irraa fayyise. Ni'iimaan harka fuudhii baay'ee kana akka warqee mallaqaafi uffata fideefi inni garuu wanta tokko illee harka hin fudhanne. duukaa bu'aan isaa giyaasii garuu ija jabaatee ni'iimaan duukaa deeme. sababa uumuunis akkas jedheen. Biyya efreem raajoonni lama natti dhufaniiru waan fi meetii tokkoo uffata lama kennaafis jedhe jedheen ni'imaanis gonfoo lamaa uffata lama kenneefi eessaanis wanta giyaasii raawwate kana irratti beekuudhaan giyaasaa abaare battaluma sana madaan ni sun giyaazitti darbe biyya samaariyaattis beellii ni bu'e. ummanni sooriyaa baay'inaan achi qubachuurraani irraan kan ka'e mangaagaan harree meetii warqeetii shantamatti kosiin gugee tokko afurtu arfaffaan gurshaa qarshii shanitti hanga jijjiiramutti ga'e kadhannaa raajicha kanaatiin garuu guyyaa tokko beelichi ni jijjiirame qoofni ni ta'e bara isaatti raajiiwwan gurguddoo hedduutu raawwatame yeroo inni boqotettis boollaa keessa kaa'anii waqtii dhuma sanaa namoonni mo'aabii biyya isaanii ni marsan nama biraa awwaaluudhaa osoo deemaniisi warreen badii uumuuf jiranii arganii reeffa sana awwaala eelsaa irratti gatanii reeffi nama sanaas lafee eelsaa irratti bu'e reeffichi lafee elsaa yeroo tuqettis ka'ee miila isaatiin dhaabbatee deeme raajichi kunis bara mootota afurii raajii namaa dubbateedha isaanis iyyoo raame akaaziyaas iyyuu fi yoasidha barri raajii isaas waggaa shantamaa oli kabanyi isaaf haa ta'uutii gooftaan kee Yesuus kiristoos gara addunyaa kanaatti. Dhufuu isaatiin duraa raajii dubbate sanaa boodas nagadhaan boqote waaqayyoof galanne haa ta'u nu isi kadhannaa isaatiin nu faadhiisu eebbi isaanirraa bulu hanga barabaraatti ameen. Salaam Alaayhiisalaayi Imaamii Iliyaasiisaa Saa'aale Kaayibetee Manfas Kaddusii Ame Samaa'ee Tala'aale Ame Samaa'ee Tala'aale Woobazintuurra Kiiboo Abiyyii Haayile. ክልኤተ ጊዜ ኣንስኦ ሙታን ክሂለ ወክልኤተ ጊዜ ፈለገ ከፈለ ጉያን ኩኒ ደበላታኒ ጉያ ያደኖ ወሬ ገምቶታ ኣርጣሊሲ ፊ ሚናሲ እሳ ቡፊሪቲ የቢእሳኒ ኑራብሉ ኣንገበረበራቲ ኣሜን Thank አሜን